መረታን ደጋ ለራሴ አራሱ ከማነሳቲ ሀማቱ ገርገር ኑባሴ አተው ካዳለሳቲ። Tolee, hordoftoota Booraa Tiyuubii, akkam jirtu? Egaa kunoo Booraan Tiyuub ammas nama kennaa aartii qabu filachuudhaan gara istuudiyootti waamee jira. Mee hordoftoonni Booraa Tiyuub, shamarree si bira teessu kun eenyudha yoo nuun jedhan, eenyutti of ibsita? Yaabsiraa Xibabuun jedhama. Eessatti dhalattee, eessa jirti yoo nuun jedhanu? Kan hin dhaladhee Goreetti, kan hin jiraadhu immoo asuma magaalaa Murtee. Tolee, mee ogummaa aartii keessaa ogummaan ati qabdu maalidha? Weellisuu. Weellisuuf sagalee bareedaadhaan jechaadha. Mee egaa odoo gara sagantaa gaaffiif deebii keenyaatti hin galin, weelluu tokko mee nurra buusime. Obomboleetti maaji maal tawwaara kaasaree, maal tawwaara kaasaree. Obomboleetti maaji maal tawwaara kaasaree, maal tawwaara kaasaree. Kan sodaatanis du'a, kan hin oolle soo isaa, maal tanaan naraasaree. Ilaalee soodaree koo, filadhee goofaree koo, hin dhiisu maaramee koo, shonjattuu yabomboo. Tole, egaa sagalee ishee gara dhumaarrattis gaaffiif deebii keessas ilaalaa deemna, dandeettisis oolumaan ilaalaa deemna. Mee Yaabsiraan, yeroo ammaa kana barattuudha moo hojjettuudha moo maalirra jirta? Nan baradha, barattudha. Hin baratta. Sagalee weelluu kana qabaachuu kee garuu akkamitti barte? Nama sitti hime moo hiriyoota kee sitti hime moo, sagalee bareedaa kana qabaachuu kee akkamitti barte? Hiriyoota koo sinatti. Hiriyoota kee sitti hime. Baandii godina keenya jiran, baandii Saglan Iluu yookaanis Qajeelchi Maatis jira. Jara kana wajjin hojjechuuf yaalii ati gootee jira? Hin jiru. Mee egaa hin jiru gaafa jedhamu, hordoftoonni Booraa Tiiviitii fi akka ifa ta'utti, yaalii ati hin goone kanaaf haala si mijachuu dideetu moo maalirraa kan ka'edha jara wajjin hojjechuu dhiisuun kee? Haallis naan mijatu ture. Baandii godina keenya keessa jiran, baandii Saglan Iluu jira, akkasumas immoo Qajeelchi Maatiillee jira. Jara kana wajjiniin hojjechuudhaaf yaaliin ati gootee yoo jira? Hin jiru. Sababiin isaa hoo, sababii ati hin gooneef maali yoo nu jedhan, nu gaafatan hordoftoonni Booraa Tiivii, maal jettee deebistaaf? Barnoota duukaa gatii naan deemneef. Yeroo ammaa kana sa'aatii kanatti hojjechuu hin dandeessaa jara wajjin? Nan yaala. Sagantaan keenya akka waa deemuuf, dandeettii kee kanaan yookaanis kennaa si kenname kanaan hordoftoota Booraa Tiivii akka bashannansiisuuf, mee sagalee tokko, weelluu tokko nurra buusime. Qallaa koo yaa baala shaashii, qallaa koo yaa baala shaashii. Qallaa koo yaa baala shaashii, qallaa koo yaa baala shaashii. Gaaf tokko si wajjin oole, yoon du'ellee maal abbaashii. Ani dhoksaanan si jaalle, ani dhoksaanan si jaalle. Akka ollaan hin dhageenye, akka ollaan hin dhageenye. Omtuun dhageenye duraanii, omtuun ullaalle ijaanii. Yoo wajjin haasofnu teenye, yoo wajjin haasofnu teenye. Sagalee illee bareedaa qabda. Mee gaaffii si gaafachuu fedhu keessaa, meeshaa wajjin taphattee beektaa kanaan dura? Hin beeku, lakki. Garuu odoo amma meeshaan dhufe taphachuu hin dandeessaa akka yaaddutti? Jedheen yaada. Kanaan dura warra viidiyoo kanaan dura gadhiisne irratti, Booraa Tiyuub irratti, Saamiinis Naa'ooleenis gadhiisnee turre. Lamman isaaniillee carraa waltajjii Abdiisaa Horaa Loojii kan jedhamu irratti carraa waltajjii argatanii meeshaa wajjin waltajjii lama sadii taphatanii jiru. Mee yeroo Abdiisaa Horaa Loojiin kun dargaggootaa fi carraa akka sanaa banee ture, yeroo sana dhageettii gurraa qabdu moo haala siin mijanne? Lakki, hin dhageenye. Tasumaan dhageenye jechuudha. Yeroo sana gooree turte jechuudha. Natti fakkaata, hin dhageenye. Garuuti kiiboordisni achitti nu tajaajilaa ture illee goreedhaa kan dhufedha. Sababa ati goree teessee yeroo sana feesbuukiidhaan illee baay'ee gadhiisaa turre, peejonni garaagaraa, miidiyaan illee waa'ee sanaa dubbataa ture waan ta'eef, mee sababa sana akka adabbiitti ammas weelli tokko nu jedhime. Muree muree tan ijaara, yoo kosorruun mana taate, yoo kosorruun mana taate. Dammee dhufee tan silaala, jaalallo soo gidda taate, jaalallo soo gidda taate. Haa ijaara abbaan ijaare, ani digum dagalee koo, ani digum dagalee koo. Haa hinaafu abbaan hinaafe, ani dhiisum jaalallee koo, ani dhiisum jaalallee koo. Guddaa isaa galatoomii. Mee gaaffii kun gara biraa gara fuula duraatti sagalee kanaan weelluu hojjechuudhaaf karoora qabdaa. Mee gaaffiin akkasii yoo nu dhufa ta'e maal itti deebista? Eeyyee, nan hojjedha. Tole, mee sagaleessuu sagalee bareedaa kana baattee kunillee kennaadha. Kennaa walaloo barreessuuf yeedaloo itti uumuu nan qabattaa? Xinnoo xinnoo nan yaala. Inni yaalta jechuudha. Mee kan yaalte keessaa xiqqoo si hordoftoota Booraa TV'f kan mataa kennu jedhame. Ammaaf naa darbu. Si haa darbu. Egaa inni darbatee hordoftoonni Booraa TV bakka isaa gurra qeensanii sagalee kee dhageeffachuu yaadaa jiru waan ta'eef. Lafa gabaan ajjoo keessa asifachan marsaa oolee shaggituutiyaa maalagaa torbanarraan olin maaloo nama ormaatti wallaalee takkitiitiyaa ijaan na laalte gara koo birbir na goote shaggituuntiyaa hangaruu garaan koo baay'isee hawa otoo siin na bira oolte na gammachiiste takkittiintiyaa. Tole, mee gaaffii biraatiin daawwattoonni keenya illee nu gaafachuu danda'u jennee kan shakkanu keessa hiriyoota keessa ta'uu danda'a, namoota naannoo keessa ta'uu danda'a, maatii kee illee dabalatee namni akka ati sirbaa hin hojjenne namni si dhowwu hin jiru kan booddeetti si harkisu? Hin jiru lakke. Amma yoonaan jiru jechuudha. Hin jiru. Odoo carraa isaa argattee inuma hojjettaa jechuudha. Eeyyeen, nan hojjedha. Hiriyoota kee keessaa immoo yeroo hojii kana hojjettu namoonni immoo yaadaan akkasitti hojjedhu, akkasitti sirreessi namni siin jedhu immoo jira? Hundumti jaaraayyuu na jajjabeessu. Egas jajjabeessanii namni ogummaa aartii qabu waa'ee scale, waa'ee rhythm, waa'ee timing dabalatee warreen kana intro eegdee bridge eegdee galu kana immoo namni amma irratti si barsiise yookaan namni ati gaafatte yoo jira? Lakki, hin jiru. Tole, mee ammas sirba tokko sirboota jiran keessaa Booraa Tube akka qaqabbanaan taaneef mee sirba tokko nurra buusi. Yoomittummoo jaalala quufnee jibba feete mucucaattee maqxee karaarraa dugda laaltee qomanatti taate hangam beekuu ani simmiine atis beektaa maaltu taanaan gamana teessee gama laaltaa naman beekne taata. Sagaleen kee illee iddoo baay'eetti illee sirboota namoota garaagaraa illee fakkeessuu dandeessa jechuudha. Mee nuti nama gaafanne qabna waa'ee sagalee kee kana mee ilaallee deemnuu Booraa Tube irra. Tole, Booraa Tube irra laata. Tole, hordoftoota Booraa TV, mee namnis nu bukkeetti ilaalaa jirtan kun waa'ee Yaabsiraa sagalee ishee mee maal jedha kan jedhu waliin ilaalla. Mee duraan dursiitii maqaa kee hordoftoota Booraa TVtiif ibsime. Ishi, maqaan koo Beezaa Mallasan jedhama. Tole, mee Yaabsiraa maaliin beektaan? Ni weellisti. Ni weellisti. Eessatti weellisti mee? Manuma keessatti. Mana keessatti. Ee. Yeroo weellistu ollaan hin jeeqamu yookaanis akkamitti ilaaltaanati? Anatu jeeqama, balleessaa koo. Anatu jeeqama. Halkan halkan akkana rabbashteedha. Hirriba hin qabu. Akkas jeeqxeetti. Akkana jeeqxeetti. Tole, mee sirba isheen sirbitu keessaa sirba tokko hin dhaggeeffette erga ta'e mee sirba tokko. Yoomittummoo jaalala quufnee jibba feete mucucaattee maqxee karaarraa dugda laatte. Mee dhumarratti akka gaaffiitti ka'uu danda'a waan ta'eef ijoolleen gara Booraa Tube yeroo ammaa dhiyaatanii ba'aa jiran jiru. Mee odoo haalli mijatee namni haala mijeessus argamee nus tokkummaadhaanis taanee wanti tokko mijate jara wajjin garee ijaarre jechuudha. Yoo milkaa'eef jara wajjin hojjechuudhaaf qophiidhaati. Eeyyeen, qophiidha. Dhumarratti sirba tokko nurra buustee gara sagantaan taantu dabarruma. Muka homiyaa sololoo sololoo qilleensi raasee looyii kottu yaa jigaa koo rakkataa bineensi nyaatu. Tumarraan tumaa tumaa'ee amartii qalloo tokko'e kan didee gargaar nu baasee jaartii fi haroo tokko'e marrataan daggaala raasee araasu kaamana isaati hamaatu gargaar nu baasee haa ta'u kaadhaala isaati. Koyya daadhii, koyya daadhii, koyya daadhii, koyya daadhii, koyya daadhii, koyya daadhii. Dargaggeessa Wallaggaatu fudhe kaa durbaa salaalee, fudhe kaa durbaa salaalee. Halkan kottu, guyyaa kottu, ani gaawaan isaan wallaalee, ani gaawaan isaan wallaalee. Daddaraaree midhaan isaanii qonnan galchan lamaan isaanii qonnan galchan lamaan isaanii. Mee dhumarratti lafa amma jirtu kana amma tokko sagalee kana keessa galtee akkati hojjettu namoota naannoo kee jiran fedhan keessa jiru kan akka baastuuf illee hiriyoota kee keessaas ta'u namni ati galateeffattu yoo jiraate. Hiriyoota koo hunduma isaanii galateeffachuun barbaada. Tole. Akkasumas isinis. Gaafa galateeffattu jennee akka gaaffiitti dhiyeessinu bakka taate bakka jirtu irra teesseetu malee bakka geesse jira jechuu barbaannetti sa'aatii kana deeggarsiisa barbaachisa waan hundumaanuu jechuudha. Egaa hordoftoota Booraa Tiivii sagantaan har'aaf qabanne kanumaan goolabna jechuudha. Namoota dargaggoota asirraan ba'an namoonni walaloo fi yeedaloodhaan akkasumas ispoonsara ta'uudhaaf deeggaruu fedha qabdan karaa koomentii jala kaa'uudhaan bakka isin argannullee akka nu barreessitan kabajaan isin gaafannaa turtii nu faana gooteef guddaa galatoomi. Isinis galatoomna. Ulfaadhaa. Bora.